Hawwa ta'uuf shamarran ta'uuf nama diduu jannata qaba malee cufti ummata Muhammad jala jannata waan hambisu jedha bira alayhi. Nama immoo jannata kannanii fi diduu jiraa jedhe. Kellaa kana jira muumeen eegi jedhiiro. Nama jannata seeni jedhanii ni didu. Wanni waan kana nama ajaa'ibsaa jiru. Namni jannata Rabbiin seeni jeeni didurra. Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam jannata waa harkan naarra jirraa wayii namnummaan jannata seeni jedhanii ni didu. Numa jiraa jedhanii gaafatan Nabi alayhi salaatu. Nabiin ni jira jedhe. Ummata Muhammad kanarraa namni yan seeni ni didu ni jiraa jedhe. Eenyu jedhee? Namni diduu nama kaan kan je'e buluu diduutu jannata didaa jedhe. Namni kaan kan je'uu kana fudhatu jannatan tola je'eetuma fudhataa jedhe. Asuma nama dhiitii bara. Namni jannata fuudhaa jannataa seeni moo lakkii tunnaan biyyaa hin seenu yoo jette rakkoo asumaa gaggeeffata beeku. Wanni guddaan jiru nafsiyyaa fi shayxaanaatu tarabbiitiin waliin dhufee adda qabuu dadhabne hawaasa kiyya. Wanni guddaan jiru kana. Teenyaas akka nuti feenu jetti. Kitaabni akka ati feetu hin jiru. Bakka kanatti jalaa ja'iin ta'u. Tarabbii akkas hin taatu bara. Guyyaa tokko Ibliis jedha. Nabi Yahyaa dhufee jedha. Isaan kun sanadni isaatillee kaasanii jedhanii. Israa'eliyoota irraa Nabi Yahyaa dhufee jedha. Yaa Abbi yaa Rabbi nasihaa siyaadhaan dhaggeeffadhu nuti jedhe. Mee Ibliis nasihaa namaa yaada isa jira guyyaa sana. Nasihaan siyaada ambiyaadha. Ammoo nasihaa namaa yaadu nuti jibdaa. Mee gaafii si gaafadha deebisaa naa deebisii jedha ambiyaan. Kheyrii namaa yaaduu qabdu ni kijibda waan kijibda ni beeka. Namaa yaaddu yoo nama yaadde maleedha gaafiin sii qabaate gaafa dhufu waan feetaniin deebisanii. Mee ilmaan namaa kana akkamiin walitti jirtanii jee hawaasa kana akkam walitti jirtaa jee hawaasa kana qabaa jee akkamitti tokko cinqii irraa wal jirra jee eeguma addunyaa irra dhufee jidduu tokko amma jiru jira jee. Tokko immoo akka kubbaatiin godhadhee jira. Kubbaa harkaa sana beektaa miti walitti taphattan. Tokko akka kubbaa godhadhee jira. Tokko immoo garaa irraa fudhadhee jira. Tokko garaan irraa fudhadhee jira. Dadhabe. Ka cinqii si godhu sun kami jennaan namaan har'a najise boru xaara keessa duraa xaraate. Khalil irra bakka malee geesse. Astaghfirullah wa rabbi rabbi naara rabbi jenna yaraa deebi'e. Ana isan dhiisu, isaa torbaan dhiisu, mashakkumaa waliin jirra jee hanga daarul akiraa deemu jiru. Akka kanaa miti naana godhee jiru. Cinqii namni na godhe nama kana. Nama gizee dilii takka keessa kan buuse ka'een nama miidha. Awwa dhiifama naa godhi jee nama san dhiifama gaafata. Rabbiin gizee namni sun dhiifama godhee fi namticha kana dhiifama godhaa fi na jalaa bahe jedhu. Borus anis garaa irraa muradhu garuu waan hin kajeeles waa irraa argadhu jedhe. Jalmaan deemaa oolu malee. Namni fitinatti na jiru hadilaawee na jalaa toobatu kanaa jedhe. Tokkichi kun fitinatti na jira jedhe. Halammadaa namaan an dileessee karaa irraa jallifadhe kun harka kiyya keessa jira. Hubbuma ijoolleen teessan taphattu jee naamtichi kanaas. Achiin dhawa. Yoon fedhe hattuurraa gubbaan keessa wayii hachisiisa. Yoon fedhe namaan arrabsa. Yoon fedhe jaartii isaatiin haadha abbaa isaatiin dira. Yoon fedhe jaartii jecha abbaa arrabsa. Yoo fedhe haadhu waalideyniidha jaarsa kana maa rabbi duraan ajjeefne jaa. Ollaa kana fitina godha. Waajjira keessa hojjetu keessa cinqii nama godha. Waan hin taane kana harka galfadhe jedhe kubbaa kiyya jedhe. Anaa fi ati kam keessa jirra maasii wallaala jedhe. Nuti bakka tam jirra kam keessa jira sadeen kana keessa kaka kubbaati moo kama shaqqaa wali jiran sanii laafii laala. Ka sadaffaadhaatii akka keetii kanaa jee. Ka sadaffaadhaa kanii garaa irraa fudhadhe humaa gochuu hin dandeenye warra rabbiin tiise ka zikirii godhu ka quraana qara'u ka if yaadatu ka salaata xiqqatame kana jalmaan dandeenya malee garaa irraa fudhadhe. Gaafii lammataatiin sii qabaa jeen nabiyyichi Umar. Lammataa siinii mee hamma addunyaa tana dhufee fi as jidduu guyyaa tokkollee na raakkattee jeen. Guyyaa tokkollee na jalliftee jeen, mee xiqqollee guyyaa tokko. Takkaa sin jallifne jeen, hin arganne jeen. Garuu halkan tokko sirraa argadhe jeen. Akkamitti? Nyaata tokko as fudhatteeti nyaata sana si bareechee osoo nyaattu hamma dur nyaattu ol nyaattee fardii malee sunnaa gayrii dhiiftee jee. Hirriba kuttee. Ishaamaa fi kana salaatte malee sunnaa leelii kamuu dadhabde jee. Akka sanatti qadaa sun taane jee leelii. Aboo yoo dhangalaa garaa guutte, edaa waan garaa guutte. Hirriiba dira kanaa garaa guuttatuu qaba. Yoo dhangalaa garaa guuttadhee jee bara. Jennaan yoo dhangalaa ilma namaati yaade jee. Ati Ibliis takkaa namaa yaadee beeku, takkittii sana maaliif duraa himee na daawwita. Takkitti sana namni illee garaa guuttate na nyaata fira guddisu. Gara gadi wal jiraa hin jira. Odumaa huursitee gorortuu fi mariyaama. Wallaahi ani nyaata fira guddifnaan Nabiin maal jedhe alayhi salaatu wassalaam? Garaa keessan kana fayyaa yoo barbaadan bakka sadii baasaa jedhe. Nabiin doktora alayhi salaatu wassalaam bakka sadii baasaa jedhe. Nyaata illee nyaattan bakka waa dhuytaniif hambisaa jedhe. Nyaatumaan qaditti boodee bakka waa dhuytu yoo itti dhoorkite boodee isa waa dhuyte jedhe. Guyyaa kana dheeraa ofuma gara qabdan. Dimaa akka kun ta'u harka lamaa sadii nyaatu. Ilaala. Guyyaa nyaata akka gaarii nyaatte jimaa fi tokko jiru. Dhuguma warraa qaqqabattee maalaarraa ta'e. Keessaa mutuu roobaa nyaata waan fi. Kanaaf bakka itti nyaatan kana bakka sadii baasa. Bakka takka nyaata. Bakka takka bakka dhugaatii. Bakka takka hafuura baafattanii. Yoo bakka nyaataa tumaan qad goote bakki waa dhuyduus hin jiru, bakki hafuura baafattuus hin jiru. Makattaan takka si fuudhu toraa takka yoo gamana garagaltee takka gamana garagaltee mootummaati jettuuti isaayin nama geessu. Kanaaf takkittii tanaa sirraa argite sanuu guyyaa takka umrii ta'e keessa. Anaa fi ati guyyaa takka akka guutuu na bula. Guyyaa guutuu bira oola. Bismillah irraanfachiisee jimaan akka kana dhugee godhamu. Wallaahi mee duuba asii gadi bismillah jennu yaaduma irratti. Dhageessanii? Mee bismillah akka dhiibe. Aboo ati aalamii na kijee jedhan Rabbiin dachii kana keessaan sii kaayee waan nyaattu hin rakkatin hin deemne. Anis laga buufte waan hin nyaattu haalis maal na uume yaa Rabbi na godhii jeen jedha. Ati warra bismillah hin jenne wajjin nyaachuu jeen. Jimaa akka fudhannaan inni tokko fudhate. Saboo jimaa na godhee dhume dhume. Yaada biyya kanaa godhate inni fudhate. Gaaf tokko maaddaa rasuulaa dhufee seenee gurbaa tokko wajjin nabiin reebee qabee bara. Biyyoon xiqqoo takkaa fiigaa turte qacam godhe. Wallaahi shayxaana jara lamaan kanaa wajjin qabee dhaabbachuu jiraa jedhe jira alayhi salaatu wasalaam. Nuti bismillah jette gama jaraati bismillah hin jaanne asii nyaatu dhume. Kunoo harki jara shayxaanaa jara kanaa wajjin harki keessa jira jedhe alayhi salaatu wasalaam. Namni gariin shayxaan isaa gabbataa jedhe nabi alayhi salaatu wasalaam. Nama gariin shayxaan isaa huqqata. Ka bismillah jedhu kana way nyaatee garaa guuttata. Namuu shayxaana tokko tokko qaba. Kaan bira dhaquu itti dhiisa. Biyya wajjin nyaataa jaan kun firraa ri'a. Kee bismillah suuraa fudhu. Firraa irraa machiiftuu jaan. Shayxaan nama garii gabbata jedhu. Shayxaan nama garii immoo huqqataadha. Namni shayxaan isaa huqqataa kee bira jiru. Namni shayxaan isaa gabbataa wama jiru bira jira maqaan kun. Geenyee Rabbi nu haa tiisu. Rabbi nu haa tiisu. Ulee shayxaanaa hunda jalaa Rabbi dafa nu haa godhu. Akka jiru akka Rabbiin ja'aa jee hunda warra iftiisu Rabbi nu haa godhu. Bismillah warra eeggatu Rabbi nu haa godhu. Warra bitaan nyaatu Rabbi nu godhi. Warra mirgaan nyaatu Rabbi nu haa godhu. Nabiin alayhi salaatu wassalaam bitaa shayxaanaan nyaataani hin nyaatina haa jedhe Nabiin alayhi salaatu. Gurbaan tokko dargaggeessa. Nabuma bira taa'ee bitaadha. Jammariise. Abba mirgaan nyaadhu jeen nabiin alayhi salaatu. Namni gargaraa ofee gari dhayitaa. Dhayitaan dhayitaan itti ol gara jechuudha lubbuuti. Namni gisee gargaraa kana takka waan isa oolu. Maahiyyini siin gama bade ati yoo sumaa qara'ee digirii qabu kana. Waa si galii jira baay'ee isin jaa. Gizee lamman.